Akkuma ilaaltanuu har'a ayyaana haadholiiti. Haadholiitu waaqeffannaa geggeessa. Hundumti isaanii haadholiidha. Ijoollee durbaa keessatti arguu dandeessu garuu eeyyee hundumti isaanii haadholiidha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Attam bultan saba Waaqayyoo. Attam bultan jaallatamoo saba Waaqayyoo. Fuula Waaqayyoo duratti isin jaallatamoodha. Ameen. Fuula Waaqayyoo duratti tokkoon keessan jaallatamoodha. Gatii guddaatu isinitti ba'e. Haleluuyaa. Guyyaa har'aatiin isa nu ga'e Waaqayyoon abbaa keenyatti guddaa gammanna guddaa galateeffanna. Beeka jireenya tokkoon keenya keessatti Waaqayyo oolmaa gurguddaa akka oole. Oolmaa gurguddaa akka nurraa qabu. Kanaaf Waaqayyoon hin galateeffanna hundumti keenya mee yaada keenya sassaabnee si galateeffanna jennee Waaqayyoo kana galateeffanna. Galanni siif haa ta'u Gooftaa. Ulfinni hundumtuu siif haa ta'u Gooftaa. Maqaan kee ajajamu Gooftaa. I know.
galata sitti nirrifnu ganama kana si duwwaadhaaf galatatu ta'a waan ta'eef si duwwaadhaaf ulfinatu ta'a waan ta'eef si duwwaadhaaf sodaatamuun ta'a waan ta'eef si duwwaaf sagadi ta'a waan ta'eef ati Waaqayyo jiraataadha ati Waaqayyo Waaqa dhugaadha ati Waaqayyo Waaqa dinqiidha kanaaf ganama kana ulfina siif laanna galanni siif haa ta'u maqaan kee ulfina argatu badiisa kan nu baraaressi yaa Waaqayyo dhiiga dhangala'u kan nu baraaressi situ maqaa kee nurratti waamsise situ kan kee nu godhate galanni siif haa ta'u situ gatii guddaa nutti baase galanni siif haa ta'u fuula kee duratti nuyi jaallatamoo waan taaneef galanni siif haa ta'u jaallatamoo waan taaneef galanni siif haa ta'u haleluuyaa Waaqayyoon itti fufnee waaqeffannaa maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u haleluuyaa kan kee na dhibaa eessaa nama keessaa jennee faarfannaa Inagay
galanni siifatu iddoo kana waan jirtuuf galanni siifatu harki kee iddoo kana waan jiruuf galanni siifatu miilli kee as keessa deemaa waan jiruuf galanni siifatu ulfinni kee iddoo kana waan jiruuf galanni siifatu waaqayyo ulfinni kee as waan jiruuf galanni siifatu eeyyee ulfina siif laanna eeyyee fuula kee duratti gadi jenna eeyyee fuula kee duratti callifna eeyyee ati guddaadha siin jenna ati jiraataadha siin jenna ati mo'aadha siin jenna ati fayyisaadha siin jenna ati oolchaadha siin jenna eeyyee ati sabara baraan jiraattuudha haleluuyaa galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u waaqayyo si dura dhaabbannu darbii hojii kee hojjedhu ulfina waaqayyo darbii hojii kee hojjedhu darbii saba kee tajaajili darbii hidhaa hiiki darbii yaa waaqayyo maatii caccabe walitti fidi darbii yaa waaqayyo garaa cabe fayyisi darbii mogolee cabe yaa waaqayyo mogolee laafe jajjabeessi maqaatu nurratti waamame waan ta'eef darbii hojii kee hojjedhu maqaa keetu nurratti waan waamame waan ta'eef yaa waaqayyo darbii hojii kee hojjedhu nuyi kan kee waan taaneef darbii hojii kee hojjedhu yaa waaqayyo sin dhowwinu sin dhorkinu sin dhaabbannu darbii hojii kee hojjedhu you are welcome in this place hallelujah galanni waaqayyoof ta'u nooraa waaqayyo sinaa